Tamaa isinii qaba. Ijoollee abbaa manaatiin addaan baatee abbaa manaa duraa sanitti deebitu yaa salphinna isii, yaa kufaatii isii, yaa xiqqeenna isii. Isii miti jechuudha. Isii miti maatii maatii isiititti hamma inni tuffatu namni tokko hin tuffatu. Wallaahi xiqqeenna jechuudha. Ijoolleen abbaa manaa duraa gadhiiftanii ergasii deebitanii isumatti heerumtan xiqqeenna isa baasa hin jiru. Nama takka yookiin lama yookiin muraasa. Maaliif hoo jettan ittillee dhalte ittillee dhaluu baatte isiin kabaja isaan qabdu. Yeroo hunda arrabni ka isii maatiin isii arrabsamaa isiin arrabsamtuun xiqqaattudha. Tokkoffaa soofii irraa fudhadha. Soofiin jireenya fokkataa, jireenya gaddisiisaa keessa jiru, jireenya nama jibbisiisu keessa jiru. Sanii miti immoo ka miidiyaa irratti hin baane kati nuti ija keenan akkatti arginu meeqa kamtu lafa kanarra jira. Keessattuu Itoophiyaa keessatti abbaa manaa keetiin addaan baatee Itoophiyaa keessatti deebitee isatti gaafa deebitu isuma duraa isinitti gaafte salphina ishee isaa mannaa akka biraatitti heerumse. Ashama harka fuunee jira jirtu. Akkam nagaa keessanii fayya keessanii jecha anillee nagaa koota alhamdulillah galata rabbii rabbiin galanne haa ga'u yoo nageenya jirra jecha baanee jira amma immoo har'ii viidiyoon ani qabadhee isinii dhufe akkuma beekamu dhaamsa hatantamaati. Dhaamsa hatantamaa shamarran keenya biyyoota namaa keessa jirtan, biyya keessa jirtan, biyya alaa jirtan. Abbaa manaa kee duraa gadhiiftee ergasii immoo abbaa kee duraas abbaa warraa kee sanitti hoo kan deebitu taate jireenyi kee guutuun jireenyi kee guutuun gadi malee olii miti. Gammachuu hin qabdu yeroo hundumaa isarra. Ittis dhali ittis dhaluu baadhu. Fakkeenya soofii fudhaa soofii malee warroonni nuti qaaman isaan beeknu. Isaan malee abbaa warraa keenya kana malee homuun jiru jedhanii isa malee jedhanii otoo ka isaan jaallate jiru. Otoo meeqa kamtu ka nama jaallate jiru. Abbaa manaa ofii sanitti deebi'anii booda immoo harkuma ofii kana fidanii keessa cuphanii dhoqqee keessa cuphanii keessaa bahuu dadhaban. Abadan abbaa manaa keessan ka duraa gargar baate erga jibbitee gargar baate maaliif itti deebita? Waan itti si deebisisu maa inni? Hin jibbamta, ni tuffatamta, kabaja hin qabdu isa biratti as deebi'i. Bakka hiriyaa isa biratti kabaja bakka maatiin kee kabaja hin qabu ati kabaja qabdu dammoo moo deebitee itti dhalte itti dhaltee ogeessite immoo ammallee deebitee warra keetitti deebite moo akkami naaf hin galle hin tuffatamta hin deebi'in. Maal jette munaan jedha. Munaa waan kana soba dubbatti moo dhugaa dubbatti yoo ka jettan taate isin irra namaa malee keessa namaan beektan meeqa kamtu gubataa jira jechuudha. Ka qaaman hin ka miidiyaa irratti ol hin baane warri miidiyaa irratti ol baane akka soofii kana jechuudha. Soofiin amma uffokkifti jechuudha. Zuurii sadaffaa itti deebite na fakkaata moo lammaffaadha gurbaa kanatti. Takkatu isiin itti deebiti dhalaa biraa maaliif ree onnee isii argeeti onneen isii isa malee dhaatuu didde. Isa malee dalaguu didde dhiirri isa malee mul'atuu didde dhiirri biraa isa malee hin jiru. Laalee qamma Toofiq malee soofiidhaaf soofiin bara abbaa feetetu isii jaallataa ture yeroo duraa erga Toofiqiin gargar baate. Garuu ijoollee afaan Oromoo isin gorsaa jira warra afaan Amaariffaa dhiifne. Ijoolleen keenya warroonni afaan Oromoo afaan kiyya afaan ani iyyuun kana dubbattan dhiira si jibbee deemetti dhiira si jibbitee yookiin si jibbee yookiin jibbitee biraa deemte ittiin deebi'e. Hin jiru. Ittillee dhale. Anamma Ummu Faraa'ul baay'ee takka jaaladha. Ummu Faraa'ulii san isii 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 wantaa keessa jirtu san kaayiroo keessa jirtu baay'ee jaaladha baqa. Maaliifi baga ittiin deebi'in reeditti baga hin deebi'in kabaja isii hin qabu hin tuffata. Biyyuma keessa ta'ee biyyaan baas ta'ee dhiira gaafa biraa baatee isumatti deebite si jibba jaalala siif hin qabu bakka siif hin qabu si tuffata jechuudha. Namaa namaa gadi si godha jechuudha. Ati gaafa isatti deebitu dhiirri biraan jiru dhiirri biraan jiru gaafa isatti deebitu. Bakka nagarrama. Dhalaan takka takka isa malee homuun jiru. Inni isii amma fakkeenya dhiirri tokko tokko isii dura faa fuudhee ilmoo dhalchatee maal jedhee ergasii immoo ammallee mootuyyuu otoo maatiin isiin beekin waa hunda isa warra ofii dhoysitee taateef yoo jettu immoo dhalaan akkasii immoo likki nan jibbisiiftu wallaahi lazim. Dhalaa fakkeenya ka biraa odoo ta'e bar rakkoon qabu. Fakkeenyaaf amma ka biraati too ka heerumtu ta'e rakkoo takka hin qabu. Garuu immoo gaafa isuma dura abbaa warraa kiyya dura abbaa warraa kiyya dura warra jedhan abbaa warraa kiyya dura maali? Maal inni mee? Garaagarummaan inni qabu dhiirri dhiira. Otoo iddoo siif qabaate inni duraa gad sin dhiisu. Odoo kabaja siif qabaate inni duraa sin dhiisu. Odoo kabaja sii qabaate akka itti teettee isa eegdu inni illee taa'ee si eega. Dubartii biraa fuudhee dhalchee horee Ergasii maal isa malee isa malee qalii na fuudhe. Warqiidha warqiidha kaa inni. Hin beekate dhalaan takka takka jechuudha. Hin beekate sammuun isii hiikkatta hiikkattu hedduutu jira. Anatu beekaa beqa maatii isii caal fakkeenyaaf dhalaan takka takka tama maatii ofii bar wallaahi billaa jechuudha. Maatiin kee kun gizee tokko tokko wanni isaan qabu jiru. Maaliifoo jette karaa hin taane irraa si gorsan malee karaa sii ta'u sin gorsan fakkeenya. Mee karaan sii ta'u kamtu jira? Karaa gaarii si gorsu, karaa gaarii mutu sin gorsan. Ani immoo akkas isiniin jechuu barbaada. Ani iddoo takka isin jaaladha, baay'ee isin kabaja, baay'ee isin jaaladha. Kanaaf viidiyoo kana maaliif isin hojjedhe? Ani waan ija kiyyaan arge isinitti hima. Hin arge, nan arge, wayne, wallaahi hin arge. Ijuma kiyya kanaan arge. Isin gaafa kaani isa malee, ani isa malee hin heerumu. Waa hunda warra duuba isaa gootee, waa hunda warra hunda warra hunda otoo hin beekin achitti bakka maal gootee bakka ka duraa san malee jechuudha ka duraa. Gisee san beeytuudha. Otoo namni meeqa isii kadhatu, otoo dhiirri meeqa isii kadhatu. Aa, ani isa malee hin ta'u. Isa malee iji kiyya lafaan argitu. Iji malee. Maali? Maaliif hin argina? Anna garramee dadhabe. Gaafan dhagaye jechuudha intala san. Nan dhagaye. Taarikan dhagaaka. Gizee heerumin sanitti kotteen ijatti isin hin dubbiftu. Gaafa isarraa kadhatan lakki gurbaan kun siin ta'uu badaadha. Lakki namni ayi bawarraa kiyya hangafa. Bawarraa kiyya akkasii. Har'a eenyutu bu'aa jira ree? Diqaalaa isaa wajjin isiidha. Hin kolfu. Maaliif kolfuun badaadha. Yeroo ammaa kana kolfuun badaadha. Kolfuun waa namatti fida. Tokkumaan nama tuffachuudha. Nama tuffachuun badaadha. Ilma namaa kana gurraacha jettee gaafa tuffattu bifa jettee bareeda jettee gaafa laaltu hin ta'u. Maaliif seerumatu akkas jedhe. Nama irra namaa malee keessa namaa hin beekan. Irra kana bichaa bareedumsa isaa bichaa dhaabbata isaa bichaa foormii isaa bichaa. Ayi warra kinoo ceekoo tana tana gamaan gamana lafa wannoo garaa guuttatee garbuu garaa guuttatee duuka maraatte gaafa duuka maraatte booda ofii marachaa jirti qaama amma maraachaa jirti jechuudha ofii seentiniyu wayi na fuudhan amma wayi gaabbuun amma maaltu jira ree wallaalaan namni wallaalaa jedhaniin tokko beektan kisee tokko tokko beekaadha yoo wallaala namaan jette beekaa taataa waa hedduu lafa kanarratti argaa jirra walla kanaaf jecha tiyya tana jecha xiqqishoo tiyya tana hin tuffatin wallaahi hin tuffatina jechi namni namaan jedhu bakka guddaa siif ta'a boru faayida si fayyada namni nama tuffatu akka ammaa kana taa'e akka isin jedhe kana jechuudha.